harree macarebo wala masadi maalisi kotteesi maalisi gudduusi maanyat miilasi miil marrebo miila nyaate qophaati booraki ati qophaay harree harree macarebo wala masadi maalisi gurrashe maanyat eegeshe ganamuma eegee nyaate ijoollee har'a tapha keessa gaafiin isin gaafadha gaafii kana deebistan namni harree macareeboo jedha waa lamaa sadii jettan maalisi yoo isiniin jedhe qaama harree hunda lakkooftan achi keessa maa nyaatta yoo isiniin jedhe yoo dandeettan damma jettan yoo ammoo qaama harree keessaa kottee yookaan eegee yookaan dudda nyaattani gubatta yookaan nyaatamtanii jechuudha. Yoo dabne moo kamee noo nare yoo dandeenye damma jenne silaa yoo dabne moo kam taana isuma nyaattan foon akka nyaattanii isinitti kolfa waraabessi waraabessi isa jira sa isinum numa haya gaafadhu harree macareebo maalisi maalisi maanyat miilasi miil marrebo miila nyaate qophaati booraki ati qophaay harree macareebo wala masadi maalisi gurrashe maanyat eegeshe ganamuma eegee nyaate harree macareebo wala masadi maalisi mataasi maalisi garaasi maalisi duudasi maanyat ka inni irraa nyaatee hambisee inni bite si gaafanna harree macareebo waa lamaa sadii maalisiin eegeesii maalisiin dudda isii maanyat kotteesii inni miila nyaate kottee nyaate ammaali nyaate miilaati ati miila nyaate miila nyaate siyaamse kottee ani kotte inni eege inni nyaate huddu nyaate inni eege inni huddu nyaate na gaafadhu gaafadhu mi'ate amma na gaafadhu harree macareebo waa lamaa sadii maalisheen eegeesii maalisheen dudda isii maanyat damma waan daadam amine hande deemma nyaate damma nyaate isallee gaafadhu gaafadhu amma Abraham gaafadhu ana gaafata inni gaafata isatu moo'eeba anam moo'e anam moo'e damma nyaate natu nama moo'e nama gaafata nama damma nyaate tu moo'e deemma nyaate gaafadhu harree macareebo wala masadi maalisi mataasi maalisi kotteesi maanyat dam waa argate isa moo'e isa gaafata gaafadhu amma harree macareebo wala masadi maalisiin kotteeshe maalisiin eegeshe maanyat duddeshe dudde nyaate amma duddi namni jaalattoota fi caqafattoota boonsaa TV warreen taata hundi keessanuu kunoo sagantaa bashannana tapha ijoollee harree macareeboo jedhuun har'a fataa isin goonee isin bashannansiifnee jirra jechuudha. Kana booddeellee akka nu hordoftanii fi kana booddeellee carraa bareedaa fi waan bareedaa biraa itti aansinee isinii dhumna waa'een harree onlaayinii irra bahee shaa jechuun jira. Galatoomaa isiniin jenna. Galatoomaa xumurri hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagaatti nuuf tura.